사람이 나를 비난해 이런 말을 뭐 처음 그냥 내 소리 오늘 이 아 알라 나잘 Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota ta'e shama harkafuune ilmaan Oromoo kan kiristaana kan muslima kan waaqeffata baga jiraatan nutis ni jirra walumaanuu baga jiraanne daawwattoota fayya durarratti wanneen isiniinyu viidiyoo teenya akka seentanii osoo dhaggeeffatattiin kunne dura laayikii tuqa eega laayikii tuuytan booda ka sabiskiraayibiin godhin sabiskiraayib godhaadha daawwattoota keenyatti dabalamaadha guyyaarraan olidaa yuutuba keenya guddisa yuutubni bakkuma taa'u jira eegaanan kana isininjie booda laayikii godhuun maal godhoo yettan maal fayyadoo yettan laayikii godhuun akka yuutubni nama hedduu bira viidiyoo nama hedduu bira geessee paarsantii guddoon daawwatamtu godha gaafa waan isin bashannansiisaa waan isin kofalchiisaa qabannee dhufnu laayikii walitti qeessitaniif hin jirtu itti dabalaan isiniin jaa yoo laayikii godhuu baattan tokko tokkottiin dhufe jawwichi qiyya ni jira hinduune ni jira sirruma guddachuu jira jawwichi qiyya fideetiin isiniif dhufe tokko tokkottiin isin irra kaayaa beekadha maaliin daawwata ummataan biraankii godhaa miti mata matatti dhufe bakka isin jirtanitti mormatti isin hin marin akkasii daawwattoota qiyya. Akkuma egaa viidiyoo duraa irratti viidiyoo dabarte irratti du'aayiti qooliin godhannetti aammiin jechuu hin dagatinaa isin aammiiniin maa isin ulfaatti waa'ee aammiin du'aayiin haadhateetii godhuu du'aayiin haadhateetiif godhe aammiin jechuun iftee waa'ee ilillii dubbatta waa'ee ilillii itti dhiisi dura aammiin ji yaa rabbi ummaati urmiinaaf dheereessi akka baharjee kanatti ji kan ilillii akkamittiin maqaan dhoyin ilillii naadha mana xiyyaati. Gama biraatiin ilillii wanniin maqaa kaasuuf sababaan irratti piraankii namarratti dalagu malee ilillii maqaa kaasuun natti toleetiin miti ilillii kaameraa dubbattii sokku dhibba yaamuu danda'a saniifuu sababaan itti piraankii namarratti dalagu waa'ee ilillii maqaa dhiyee sababa saniifin maqaa dha'a jarjartee bahar ilillii as jala maqaa nuti hin dhahin jetta aammiin yaa rabbi akka baarjee kana godhi ummaati urmiin haa dheereessi jii dura hayi. Harkee ilillii maqaa nutti hindayinii si barreessu aammiin yaa rabbi ummaati yoormiin adeereessi maaliif barreessuu dadhabu harka sansirraa muruun jaa aammiin ji amma du'aayi si eegaluuf hin deema akkasii daawwattoota qiyyaa baatiin as deemtu baatii araaramaa baatii taanii adda baatii kudha lamaan jirturraa kudha takkarraa ta adda. Ta toobaansi toobaa yoo ati sirritti toobatte rabbiin toobaa qofaa miti soomanuudhaan riskii guddoo barakaa guddoo milkii guddoo xeyrii guddoo siif katabu warra baatii sanirraa qooda fudhatu anaas isiniis rabbi haa godhu warra baatii san nageyaan eegee nageyaan akka nuti feenuumi akka rabbiin fadhutti soomannee akka rabbiin fadhu salaannee kheyriin teenya dabalamtee loomaafus gubbatti rabbiin baharii fi daawwattoonni baharis warra jannataati jee guyyaa soomanni dura seenu warra rabbiin katabuuf anaas isiniis rabbi haa godhuun isiniin jaa warra rabbiin darajaa isaanii loomaafus irratti ol fuudhee katabeef rabbiin haa godhu warra suwaaba isaanii rabbiin ol fuudhee loomaafus irra katabeef rabbiin haa godhu yoo duraan. Diliin baay'attee diliin nukkatamamtee jiraatterre warra dilii san rabbiin irra haqee inni hafuurun rahiimi raahmata isaatiin dhiifama godheef anaas isiniis rabbi haa godhu haadha abbaa keenyallee baatii tanarraa qooda fudhatu kheyrii baatiin tun qabdu milkii baatiin tun qabdu warrarraa milkaa'u haadha abbaa xiyyaa fi haadha abbaa keessaniis rabbi haa godhu haadha abbaan keessan ka fuula rabbii deemee jiru rabbiin baatii jabduu tana naanna'e seeyaamata keessaan uffitee. Warra jannataa isiniif rabbi haa godhu jannataa rabbi isiniif haa qananiisu isinillee imaanaa sabrii rabbi isin haa kennu mi'a haadhaa nama haadha dhabee beeka warri haadha qabdan ammoo akka fiyyaatti rabbi urmii nuuf haa dheereessu warra haadhatti haa dhaabbatu tolaa oolu rabbi nu haa godhu warra haadha abbaa jannata geessee kheyrii haadha abbaarraa hambifatu anaas isiniis rabbi haa godhu asumaan irra daddeebi'ee warri haadha abbaan karara.
fuula rabbii duraa deemanii jiran irra deebi'e hogu kun takka warra jannataa rabbi isiniif haa godhuun isiniin ja'a. Daawwattoota kiyya aamiin jaadha. Anaafillee du'aa'ii godha, anilleen du'aa'iin isinii godha. Nama obboleeysaa du'aa'ii godhe maleekaa rabbiitu du'aa'ii godhaafi saniifin anis du'aa'ii isinii godha. Maleekaan rabbi akka du'aa'ii naa gootuufi rabbi nuuf haa qeebaluu du'aa'ii tanaa eegaan an qana jee booda piraangii tiyyaattiin kuta. Piraangiin tiyya nama kofalcheetti, nama rifachiifti. Saniifuu hanqa piraangiin tun takka takkaan viidiyoon irra kaayamtee isinii dhumtutti laayikii jalqaba hogguu gasseentan viidiyoo laayikii godha. Samboota dhaggeeffadhaa fi xaayaada ichirratti isinif dhageeyame barree isaan isiniin ja'a. Arraan tani eenyurratti hin dalaguu deemu. Najjaajituu ni beektan. Qaama dura duniyaa fi isa duniyaa waliin nagasan isarratti hin dalaguu deemu. Najjaaj waan takka waan hin beeku jiru. Gaafa biyya tana dhufu barahaa Soomaalii bofni nyaate. Barahaa Soomaalii keessa bofni nyaateeti biyya tana dhufee biyya tanatti nuutu haakuma geesse. Isa hedduu rifachiisuuni dhugumatti bofni akka malee godhee jira. Saniifuu hedduu sodaata nama qamisa isaa gooba qamisa isaa dheessaa deemu jawweedha jechuudha. Saniif anis gaa piraankii isarratti hin dalaguu ni deema. Kunooti bofni qiyyaas taa'u jira. Siyaas yaameetiin taa'ee eegu jira. Hanqa inni na dhufu yoo ture kaameraa qiyya dhaamsadheen sambooda. Hogguu inni dhufe ulaa cufeetiin taa'a. Hogguu inni dhufe ulaa dadhee kaameraa fiyya. Shii dadhee gattaa'ee isa eega. Saniifuu piraankiin tun maal akka taatu Najjaaj maal akka jiru. Hanga dhumaatti waliin daawwaddaan affeerraa teenyaa galatooma. Kunooti bofni qiyyaa ni jira. Woo! Maa kana tolte? Baasumaan na dhibee dhibeese. Ha? Baasaa na dhibee dhibeese baasaniin dhufee. Ha? Baasaa bareetiin baasee karaa wadda dhaabani. Wardee muufin gahee wayi? Laa dhiiroo fardummaa ati kan naan seertummaa ati yoo tumaan sibiraa hojii hin deetu maan deebiin hin deetu. Tola bitee dhufe? Ittiin deebiyyee ittiin ijaasaa kan deebi. Ittiin deebi'a? Wuli ka deebita? Wuli itti deebi ka dalga. Ati na yaam laaleen dhiiroo fardiin ati kan naan seertummaa ati yoo. Sababu fardiin bara namaatu na dawwale. Najjaash irraa maal balleessitee naan jaan Najjaash kun guyyuu. Jecha taanes duuba asiin jecha oolaa maallee ati maallee nama meeqa bira dheeyitee waliin haarrasutu maa? Waamiin isaan rabsi waan takkaatiin irratti na'ee waamiin isaan takkaan. Haa? Takkaatiin isaan takkaan namni isaanii fumaaf si harrabsuu gadi malee ani waan si harrabsuu gadi suma bira ittiin si hinjaa waan itti hawwatu hin jiraatte. Ati waan takka jennee? Takkaan dubbanne inni maa? Maaliin dubbadda? Inni turaanuu jaarsa naddooti bakkuma naddoon ooltu oolaa maala yoom naddoo jinaa ol nagare? Ifumaaf siin jechuu galan malee ani siin jenne. Takka fuudhuun jaartii takka cinaatti jaartii lama godhachuun bakka naddoon ol ta'uudha. Usmaan si godhee naarrabsaa ol tokkoye. Sallamaa miti afurii godhadhu qabe siin bulchaa'ee nan bulchaa miti. Eegaa dubartii mana naarrabsaa ol tokko nama bira deemte. Namnummaan akka jeenaa fi si walitti durugnoo. Namnummaan akka jeenaa fi si walitti durugnoo. Ee. Balloo bira dheeyitee maal jettee. Balloo tuma kana hin jaa. Ee sagalee ati hojii saafi nuti argite hunda na argee jiru. Balloon moo? Sagalee abbaa shantaa asitti argite. Faradaa irra kaayan faradaa. Kee faradaa irra kaayan? Faradaa irra kaayan malee maaliif hin siin jaan? Takka ati moo maal dubbanne? Takka hin dubbanne waan ta'e. Us ati duniyaa fi jaarsaas gaafa kaan akkasitti ka fuusiltee fuusinniin fuusettee nageera booliin nahiite danuun sa garaa irratti tumani moo ulee barte moo? Ayyoomsi tuqee na tuyta nageera bi. Waan sin tuun dheedhege waa'ee duniyaa haa dubbattuus jaarsiisi ifiifi gartee dhalaa alallaala. Ayya. Alallaala. Ani sanamma tana keessa hin fidin. Kan tana keessa hin fidin san kottee. Ati isi balloo namoo maan jenne? Balloo waa takka hin jenne. Takka hin jenne balloo. Waa takka hin jenne? Takka hin jenne. Sagalee fi deemsa dhageessi hoo? Fidin dhageessi mayoo gartee inni hijibaan gartee sagalee isaa waraabee si haa malee antiikii isaa waraabaan. Sagalee ati aan hin beeku?
Tijan itu ada nalar kayak benar. Jatuh segala itu ada yang video sudah gaya itu. Tiju mamu. Eh? Mama nama mau saya lah nasuji itu. Video sudah gaya itu apa? Ada gaya sekali segala kapan nih? Tama. Nobel Villas drama. Kuno segala itu ada gaya itu. Auz billahi minash shaitani rajim auz billahi auz billahi minash shaitani rajim jatte mo jannati ada nar auz jinna walizu walizu khagudri bi tabar man so bana madam bi sabe ga te khagudri bi tabar nila kala wa bi hastan ka khabar so manara bi jati na dari madi uchu na dari madi uchu auz billahi minash shaitani rajim walji fulan auz billahi minash shaitani rajim bal fulan walji ha la auz billahi bar bal rajji yamin nalalha rajji yamin khagudri bi tara mili kala na bili kala ya so mana ga yati Aku nih sekarang nih rajin sama, tak kalau sama nih sekarang, Abraham itu orang Jerman, tuh di sana lah, sekarang, lah nama tanam Abraham,
Isalek ki jar tumha to alab baze alab de male ismat jarti jar samatu alab baza teramon jar sas jarti alab baza sanma alab de male animba male sim tejo angaru miyo ne ol began miyo ne ol began ite ne ma bietin anuman dinate is dina dunya brate dunya brate dinate fozu zeu si hana fozu zinje animo frankin sret dalage ifamana go Akasi dawo to ta kenya na jash du gumati jawen so data madronya te jirti sanibo i ga wan ni pranki rate gartani jirtani i wan namni so dazon pranki na mugudu len gari miti hata wutu ko isnu mo khabar ti sufi mudanno inni kabutana khaisati wa jawen rati irai sini ba sufi hankadu mati video tenya dawo chun dogatina sininja assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.